farfatani Farse bulaki yao Ustani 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 farfatani Ani tante ikabu Malgodina jatani Ani tante ikabu Malgodina jatani Ani tante ikabu Malgodina jatani Farse bulaki yao Ustani farfatani Ani tante ikabu Malgodina jatani Farse bulaki yao Ustani farfatani Ani tante ikabu Malgodina jatani Alam fatte beitu Usteli kimsu male Ifte marfidu kafta Akkawam barni tole Alam fatte beitu Usteli kimsu male Ifte todu kafta Akkawam barni tole Farse bulaki yaho Ustani farfatani Beisal tatte ikabu Malgodina jatani Farse bulaki yaho Ustani farfatani Beisal tatte ikabu Malgodina jatani Kabirati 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 Farse bulaki yao Ustani farfatani Ani tante ikabu Malgodina jatani Farse bulaki yao Ustani farfatani Ani tante ikabu Malgodina jatani Alam fatte beitu Usteli kimsu male Ifte marfidu kafta Akkawam barni tole Alam fatte beitu Usteli kimsu male Ifte todu kafta Akkawam barni tole Farse bulaki yaho Ustani farfatani Beisal tatte ikabu Malgodina jatani Farse bulaki yaho Ustani farfatani Beisal tatte ikabu Malgodina jatani Kabirati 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 Farse bulaki yao Ustani farfatani Ani tante ikabu Malgodina jatani Farse bulaki yao Ustani farfatani Ani tante ikabu Malgodina jatani Alam fatte beitu Usteli kimsu male Ifte marfidu kafta Akkawam barni tole Alam fatte beitu Usteli kimsu male Ifte todu kafta Akkawam barni tole Farse bulaki yaho Ustani farfatani Beisal tatte ikabu Malgodina jatani Farse bulaki yaho Ustani farfatani Beisal tatte ikabu Malgodina jatani Kabirati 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 Hello? Yo maso ya ilmana ya. Deka takana se yo ya maso ya ilmana ya saganta adara sedika banne jana nama line raqamna sane du sabradim teje tikana fokallati sena no focha senijan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello.
نلاقي ساديرو هلا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته. هاي كل سنة جرتا تدراتي غلطومي حالا هما خنا كي سودو جرتي ربي سياباس إن شاء الله أكسبانو متخي نفسه قالي تو دندو خيتي في الدوس الدين كفدا يوندو غروبا دي اتو من هيدا جرتا سامي اتي سالا في خيس جرتو في اكلمت اللي تاتي دو غران بليسيتي وبلين كينيرتي غوچا غرجوينيا موتما سودي حجت سن اللي اسبان نوغا بافتا درا من هيدا خم جرتا اتو حالا كم خيس جرتا جولي دو مرتي تمرتي سنكنا راهو مالك وق ابدا حاجه متي لما ميقاتو بيتي تركافي كلها فلاتمي اوكي كنت منيدا ناجراني ايه نفيرا منيدا ناجران كيشا من جولين كا ديتم مرتويته كمدران بيتنا ما امرتمي كرب دراسن كيشا nah waktu itu terbenturan sangkai saya nama lama kadran aja kami badi sagalan dapat kedua ambasilen terta koko hotel ale cek dinami TV aset TV nalelen jero aye kalau si mati tinya spier akhir gini orang mati tinya si hero itu mau lumayan TV ini jadi TV ini kasih kota jerani aradar haga anak arab nak jadi untuk jalan dia mai tak sabani semua formal kolib itu apa? Hello. Halo so amma dubbi beete daba fachu dafta dura atu ummata furtama tarban san kai sa tokko echuki so wara haye ummata furtama tarban beete motuma sudila du atfirdi go takai sa atille tokko insha Allah rabbi sihabasu so wadi amati nanje chaji tukaisa ilmatu namni lama durunu murtin du'a atfirdi go amti ajefa bani jani khunis taate bati sagal dura taate taate bati sagal dura taate amman tanate akon guja salasa tile guja arba jechu wale daban nama apuri itu nuraware game kalmata ganda dawala tanile ganda bitu tani halat nama apran sai itu ware game nama sama jara so sanile guja hamisa guja jimata ko hajidu wale male guja jimata bisa kemawai wan dawam ni sani injire nutti sindi bine silalle amawan erra genyu bawan nunje churan ammas waraka alatul wal guja lama wajala bu certi guja arada de bani gra dawam wan pawan tindu guja arada de bicara bawan erra genyu malle waraka nama hare ya hajidu ismara bagge bacha jara so yero amata na kaysatti bati sagal dura nama lama du'e aramo torban dabre khana nama afritu du'e me namota kana maqaa isani beita subhanu yo warin dagaini tazian udabarsi asubhanu warra fi mati nu dafu hajajabina nu hawi echuyi jole lama jole jumati aye Abdu Samad Nagga Ahmadi jole jumati anak arsadi okay anak arsa godina jimada Abdu Samad jette Abdu Samad Nagga Ahmadi okay Abdu Samad Nagga Ahmad aye Abdu Salam Muhammad خليس عبد السلام محمد عبد السلام جمال محمد عبد السلام جمال محمد عبد السلام جمال محمدي تحررني نوالما كونيس حررني وأنا مالكابل لودي وحسام محمد سراج أبي بكر محمد سراج أبي بكر أيه حررني أنا مالكابل أنا جاز أنا مالكابل جاز كونيس Muhammad Jundi kata dia anak arah di sana cara lagu magala milkai itu.
Aye darula bus da harge le das nama lama jira nami lama harge bahar rahi nami lama jimma rahi. Lama jimma re lama harge. Okay lama harge bahar lama harge di har rahi chundo gorubat. La harge di rahi nama tak harge bahar rahi nama tak boleh nama. walitti namaaf raayee ulfaadhu galatoome mee isaniin kun bikkataka qabamtan haalitti qabamtan akkamii jechuu kiyya sababa maalirratti isan qaba wanne gara ajjechaa kana fide yakka maaliin himatamtanii yoo bikka adda addaatiif yeroo adda addaa keessa qabamtan moo namni 47 kun iddoo tokko qabamtan لا يرى الدادي خانس أمتى جافا ما في جراف ون أمتى شنفا في جافا يقول ون جافا تطبقا في سجرا والدرا دوبا كون والدرا دوبا كون وني سنة وجيك وني تكابم تلو مالي تشوكي سير علان بيسين تاني دمو موام براتي استتساني متنجر وني سببا سنين لنا جراتو مالي ربطان كنيا nama gerti cara julia maka kudashani fajra tege dan timanida sente wagga jahat aske jitu jira yani yaro amma wagga demo bisechu gafa sanati julen akan araba kawan tidak lagi kan ini umbeitu hal masan kaisa ga yaro sanati namni odum bekum namni hawala kaisa jira to male julen rabutam beti washani takabduni waragan tun charuma kanasiba wala rafi Isa julen tano kaisa adabate gal smoyer yani wagga gachi jirde chugal jechu warati murtaaya miti jechu jarre khun hundinu wara duti firdi tigolamte mo gari wara hidati mo akam hala kam kaisa jette jechu ya futami torban afurtemi torba waraman tana duti timurto ite taw jure aye jolle amata khudashani khana jette wara duti firdi godamte orang itu hurti orang teh anak aja jualan ya gafa kalau hero kalau misalnya tu jualan imbi itu akan imbi itu macam jualan yang rakyat akan imbi akan jual apa nama hari awal marah biar terus dia mencerah ini tanis. Haye me jualan amat aku dah cari sam makote sani ti video dalam te sani nu isu dan desa. Jualan amat aku dah cari ta amat citi amat di demi tak aku te nama mereka. Maka isaaniiti fi iddoo dhaloota isaanii maaliif seera addunyaatti nama amata 18 gadi yakkoo fadheenu sadarkaa kana yakkuu hin danda'anii dhimma kanallee gara Amnesty International fi dhimma qaamni ilaallatutti nutillee iyyachuudhaaf yaalii ni goona asumattuu odoo maqaa isaanii nuu kennuu dandeesse. Maqaa isaanii guutuu simuu danda'u maqaa isaanii guutuu amma odeeffaaraa jira. Haye wani takana gootu mee inshallah hoggaa sagantaa kanarraa buune namoota 47 khajiru fi khaduu ejiddu lakkoofsa isaanii maqaa isaaniitii fi umrii isaaniitiif iddoo dhaloota isaanii yoo nu gabaafte waraqaa dubbii tana gara beetee mootummoota addunyaatti dabarsuudhaaf yaalii ni goona akka shabboo miidiyaatti tanarratti nu gargaari tambira wani sigaafachu barbaadu khaysa dubbi takatahaafte jira maatiin nama 47 dhimma kana quba qabanii araddaa ofirraa jalqabanii hamma godina hamma caffetti hamma federaalatti maatiin mootummatti iyyataa turteedha deebisaan gara mootummaa harkatan maal fakkaata deebisaan mootummaa harkatan ti dadhabneedha warri gartee odoo lindaasanti sagalee taane cuma jirraa dadhabneedha warri karaa mootummaa irraa dhufte. Baay'ee. Malee dubbii namni mootummaa irraa gaafii sirrii nuu kanneen jiru. So gara mootummaa irraa warri isan dhagaa jirtan yaalii godhaa jirra amma goone ammoo mootummaan Suudiidhaan nu dhageenyedha. Tan amma eenyu isanii hima jechuudha maatiitu isanii hima moo maatii dubbisaa jira. Maatii dubbisaa jira nama as keessa maatiidhaan as keessa garti nama barraa jiru walirra nu godhu jira. Maatiidhaan walirra nu dubbisa jechuun farmu godhe isaan haara dawallee maatii walirra nu godhu jira. Maatiin tarmee gad deemanii waraqaa erganii waraqaa si'a lama erganii waraqaan si'a lachuutu nuun deebine itti deebine ammallee si'a sadaffaa eeggadhaa jedhanii si'a sadaffaa sana eegu jiranii. Kalaas oduma si'a sadaffaa sana eegu jiranii waraqaan galmeen du'aa tun waraqaan du'aa tun ijoollee afran tanaa
So odoo maatiin iyyataniitti ijoolleen tun aarsaa taate jechuudha. Odoo maatiin iyyatanii sarmee qayyarrii ittuma jiranii ittuma naannawaa jiran ittuma deegaa yeroo deegaa jiran jafalaati murteen tun itti dhuftee. Hayyee asumaanuu. Formaata wanni harkatan kun jiru. Asumaanuu ati lakkoofsa maqaa fi umrii fi iddoo dhaloota isaanii nuuqanni nuti qaama dhimmi ilaalutti iyyachuudhaaf yaaliin ni goona. Lammaffaa asumaanuu maatii ijoollee tanaatiin gara miidiyaa koottaa karaa laafuun gara miidiyaatti dhufuu isan barbaachisaa. Lakkoofsi keenya 6-4-2-2 6-2-2-4-8 miidiyaa shabbootti bilbilachuu dandeessanii miidiyoota Oromoodhaa kan biraattis OMN jira hundarratti hirmaachuu dandeessanii. Asirratti wanni biraa tanii si gaafachuu barbaadu mee maatiileen keessanillee lakkoofsa keenya kannaa fi akka nu dubbisan godha. Embaasiin Itoophiyaadhaa kan beektee Jidda haa ta'uu Riyaada haa ta'uu hagara keessan dhufee haala isa jirtan isan laale jira. Yeroo meeqa dhufan waggaa 6 kana keessatti waggaa 5 kana keessatti amma eegaatu to'annaa jala oolte hagamta akka mootummaan isan quba qabdi gara embaasiidhaatiin. Embaasiin eegaa bara dabree ijoolleen nama lamaan irraa fuudhanii gartee isaa yeroo takka qofa dhuftee ilaalteen gaafa ijoollee fuudhan san dubbanii achitti ilaalan jechuudha. Hayyee so ijoollee lamaan duute tabaatii 9 dura san malee sanbooda wal quban qabdan. Sanbooda tartakka dhuftee gaafa wal marraa maatiin keenya waraqaa darmee galchanii akkatti rakkoo keessa jira du'aa jira jedhanii gaafa wal waan sun garte. Yeroo san tartakka dhufanii humaan taatanii isin quba qabannaa jedhanii deebi'an yeroo takkitti san malee namni achi deebi'ellee nu laala hin jiru. Itti dawwalannaan illee embaasii Jiddaa Amaan Jamuu nama maqaan isaa Amaan Jamuu tarmee irra dawwalu jira jawaara sun jalaan kaasanii warra barraa jirullee taa'anii irra dawwalaa jechuun jira niin kaasanii. Namni tokko asitti dhufee nu laala hin jiru. Bulchaan Naayijiriyaan kunis yoo mootummaan keessan dhufee mootummaa keenya dhiifamaa wal gaafatan malee nuti waan isin godhu hin qabnu. Itti gaafataman mana hidhaa kunis akkasuma jee hara tokkoon deebii dhabne ijoolleen afran sunis nurraa fuudhamte jechuudha. Amma nuti illee sanuma eeggachuu jira. Guyyaa saftii fi jimmataa kana dawaaman qabanii nuti hin deebine guyyaa 4 fi 30 ijoollee lamaan fuudhan. Amma murtii waan nuti hin dhufan eeggachuu jira jechuudha. So itti gaafatamaan mana hidhaatii fi akkanumatti illee bulchaan godina Naajiraan akka isanii gabaasetti yoo mootummaan lamaan wajji haasoftee dhiifama wal gaafattee rakkoo sadii hiikkattu taate gara isaaniitiin ajjechaa kana isanirraa dhaabuudhaaf qophiidha jechuudha. Yoo akkasitti dhaabbattee mootummaan keessan akkasii mootummaa keenya dhiifama gaafate. Nu bira humaa rakkoon jiru isiniif mootummaa irraa akkasii mootummaa keenya dhiifama gaafate. Mungkin Umar pun jiru menjambulkan aja. Kami kalau tanya ke sini, kami ngalang jadi orang kau kan pedayat ni le. So buca. Sama mana idalen. So berkata umat saya ke gari gal curaf. Bucan godina Najrani fi akalmat le tiga fatama mana hida Najran kamat lufani salalani yo formata berbadan tate motumman te sam motumma te nyadifa magafatte badi dalagam te tanah ifirraf fudatani lubbu te sam bararuni jandani. Ma bulchaan mana hidhaa akkasii akka bulchaan Naajiraan jeenitti tiga fatama mana hidhaa asii akkasuma hin jee. So gabaasaa kana sanii galchee itti gaafatamaa mana hidhaati jechuudha. Bidhimma kana jiru mukiishaan itti gaafatamaa asii kana mana itti gaafatamaa mana hidhaa kana ni gaafannaa meeshaa jennaan achi dhufee nu laaleetti achuu jecha sanuun jiru mootummaan keessan dhufee deebii isinii laati. Dhiifama isinii gaafate. Malee waan akka furmaanni keessan hin jiru hin jee. Haye akka biraatiinoo warri mana hidhaadhaa akkamis keessummachiisaa jiran gara uffataatiin haa ta'u gara nyaataatiin haa ta'u isanii rakkoo teessatan ni hubatanii isaniifoo wanni murtiidhaa ta mootummaan akka waan if dandeesse taatee odoo jirtu haalli isaan isanitti qabataa jiranoo haal isan rakkoo teessatan isan ni hubatanii isaniifoo ni gaddanii jechuudha.
Laf rakkoon gaalma jirti haala keessa jiru haaluma jiraannu malee beektaa. Bilisaan gaaman yaanu ulfaata. Ammoo du'atee isan tanarraa akka furmaata qabdan ni beekan jechuudha. So dubbiin amma garba mootummaa ta'e mootummaa keessanitti deebisaa jiran jechuudha. Mootummaa Itoophiyaadha yoo lammitii yaan baraara jettee kan dhuftu taate nu biraan rakkoon hin jirtuudhaadha ejjennoo mootummaa Suudiidhaa gabaabdutti. Akka itti gaafataman manidhaa kanaa jeetti akkasii akka itti gaafataman manidhaa kanaa nuun jetti ija san nuun jee. Ammoo itti gaafataman manidhaa kanaa akka nuun jetti sanii galmeen nama amma 40 jiru kun gartee galmeen guutuu guuteef as jirti. Yani ifumar dhaggeeffatuun jiru. Amma nuti mataa addanne qotte jedhanneetu maqalaa teenyeetu ifirra dhaggeeffachuuf jira malee. Mana murtiidhaa isan geessanii abukaattoo dhaabdanii ta duraa maaliin himatamtanii mana murtiidhaa dheeyxanii jirtanii abukaattoon isanii dhaabbattee jirtan achittoo maal isanoo ifirraa ittisuudhaaf wanni isana beetee abbaa seeraatiif ibsattan jira. Yeroo meeqanii dheeyne jennee yeroo meeqa karaadhaan nu dachaasanii jira inni gaafannee wanti itti gaafatamaa asii kana nu geessaadha. Sibbii kan akka dhummii nu ilaallatu dubbannaa jennee yeroo meeqa nu qabanii kuma kalaa ta'e nu dachaasanii furmaata namni sitti nu haayee gaafachuu dandeenye ni jiru. Mana murtiitoo dhiyaattanii? Mana murtiitti hin dhiyaatu. So duutitu waraqubaa isaanii dhufe malee namni 47 qabeetee mana murtiidhaa dhaqee abukaattoo qabatee falmatee himanni irra baname sanirraa ofirraa ittisuudhaaf carraan kennamee fi badiin itti murteessite hin jirtu jechuudha. Badiin itti murteessite hin jirtu waraqaan amma akka qaree uummanni warreen keenya gartee jala deemanii waraqaa fidanitti illee waraqaa badii hin jirtu. Adeero mana murtiidhaan namummaa mana murtii dhaqee hin jiru jechuudha isaan keessa. Asitti hin jiru. So isan duuba murtiin godhamtee waraqaan isaanii dhuftee tarkaanfii ajjechaa isarra fuudhaa jiran malee mana murtii isan geessanii yakka keessaniif ragaan bahee isanillee abukaattoo qabatanii akka seeraadhaan wanni isaanii murtaa'e takka illee hin jiru jechuudha isaanuma hidhaniituma waraqaan ajjechaadhaa dhufteetuma tarkaanfii fudhataa jiran jechuudha. Waraqaan ajjechaa dhufteetu harkaan keenya fudhachaa jirti malee namni akkasitti badii kana qabdan jedhu murteessee sababa badii saniitiif akkasitti ajjechaan murteessee hin jirtu. So yeroo ammaa tana keessatti isan warrummaan hidhamee yookaan waan yakkamtanuu hin beektan jechuudha. Yakkisan hin jiru abdan hin baafne akka kana. Waan ajaa'ibaati. Namaan kana nu qopheessaniituma murtii du'aatiin nu qopheessanii hoggaanee fi itti gaafatamaa bakka tanaa gaafannee akkalaas waraqaan nama hanganaatii amma bu'ee jaaniituma kalaas nutis nu keessa eenyu robbuuti jenneetuma dhaggeeffannaa malee waa takka nu bira guuraniituma kalaas nu qaluu malee waa takka hedduu takka yaaddu rakkoo takka ajaa'ibaa keessa jira. Itti akka miidiyaa hunda nu dabarsitanii mootummaan keenya nu dhaga'uu barbaanne. Hayyee nuti illee hojii keenya itti fufna ammallee rabbi jee wal jala guyyuu waan isan jirtan isan uummata keenya hubachiisaa yaana. Gaafin kiyya kabiraa namoonni 40 kun namni biraa ta'u Oromoon ta'in Somaaliyaa ta'u sabaaf sablammii biraa namni walii hidhamtan namni akka murtii akka teessanii tana itti murteessan jira ha ajjeesan amma ha du'aafatu. Ni jira uummanni Somaalillee ni jira ni jira uummanni jira Amaaraallee ni jira Teekee ni jira. Hayyee Somaalee sin jirti mee lakkoofsaan 40 kana keessa ijoolluma Oromooti 40 kun sabaaf sablammii biraatu hagam takkaatu mana hidhaa san keessa jira. Sabaaf sablammii biraatillee ni hedduu jira akkasitti hijaabaan qabamee garuu ni jiranii warqaara ni jira. Namni biraa ka Oromoon ta'in ka duufirdiitti godhanii ajjeefamee jira. Ni jira. Somaaliillee ni jira. Amma guyyaan biraa Somaaliin immoo akka tokko waraananii raajjii malaan ni jira. Hayyee mootummaan ija takkaa isan laalaa jirti.
mootummaa Somaalee maal godha jirti? Dhaqanii ilaalaniiti du'asanillee irraa dhaabanii jiran malee. So mootummaan Somaaleedhaa lammii isii ta'eedhaa jirtu baraaruudhaaf embaasiileen dhufee laalaa ni tattaafataas warra baraarees ni qaba jechuudha warra lubbuu baaseellee ni qaba. Gara mootummaa Somaaleedhaatiin mootummoonni biraa ta'u lammiin biraa ni jirani Naajeeriyaa haa ta'u kabiraa haa ta'u namuu lammii isaa dhufee baasuu jira moo akkam? Lammii isaanii jara dhaabbatanii baraaruuf jiranis ni jirani. Laalaa jiran kaafuu mee haga ati quba qabdurraa lakkoofsaan yeroo meeqa Somaaleen embaasiin Somaaleedhaa dhufee lammii isaa laalaa jira embaasiin keenyoo wal bira ugaa qabdu hagam takka garaagarummaa qaba? Embaasiin keenya baay'inaan achitti deebi'een ilaalaa jiran. So ka Somaalee deddeebi'een laala jechuudha. Habaasees ni qaba jechuudha deddeebuu san keessatti. Lubbuun habaasa sanuma qaba. Embaasiin keenyas yoo akkasii silaa akkasii deddeebi'een olaalee ijoollee kana formaata ni keenyaaf jedhu murteessee nu olaalee jira. Ijoolleen afran guyyaa lama walitti aansisan wantoota akkasitti walitti dhaabbatti. Embaasiin Itoophiyaadhaa ka Saawudi Arabiyaadhaa ka isan qunnamtan eenyufaa maqoota isaanii naa dha'uu dandeessa. Namni isan qunnamtan rakkoota isan quba qabu ka amma telefoona isan jalaan kaafne amma isan hin dubbifne. Namni isan maqaa isaanii naa dha'uu dandeessa. Maqaa isaanii kan ta'uu danda'u jawwaalaan jalaan kaasanii yeroo duraan jalaan kaasanii nuchaasanii gaafa kana turuun baalasanii samboda namoonni biratti nama wallaan jala illee kaasanii. Amaan nama jedhamu Jiddarraa nama amaan jiru dubbiftanii amma telefoon san jalaan kaasu. Inni koominiitiidha mootummaa embaasii keessa hojjeta. Embaasii keessa hojjeta. Amaan kun Oromoodha. Maal isan jalaa kaasuu diddeef isanii hime? Ini nawan itu jalan jawala kasih hujan kasih ini kita rapo dimensional. So waligalatti mootummaan Itoophiyaadhaa lammiin isaa waan rakkoo isaan keessa jiran quba qabanii jechuudha gabaabinaan. Mootummaan Itoophiyaa jalarraa kaasee haga gubbaatti lammii wanni ijoolleen keessa jirtu guutuu quba qaban. Haga warri biyyaa guututti quba qaban. Agak masyarakat mootummaa dubbii kana biiroo mootummaatitti jala deemnee maatiin keenyatti ergine jala deemanii barachuu dandeessan jechuudha. Hayyee maatiin keessan araddatti himatee aanatti himatee godinaadhaan gahatee caffeedhaan gahatee ilaa sadarkaa federaalatti bikka silaa namni itti iyyachuu danda'u rabbii gadi jirtu tokkollee tarraa haftee jirtu naan jetta amma. Ini injir dia tak injir tu, nunda warak aja, kecil sana dia mau jalan tu. Gaamatiinis gabbaanii miidiyaarratti gaaf dhageessisuu qabanii maaliif karaan tokkochaan dhiibbaa mootummaarratti godhuu dandeenyu dhimmi kun dhimma siyaasaati miti. Ijoolleen tun ABO fi KFO WBO PP namni jeen hin jiru beektee nama jireenya isaanii jijjiiruudhaaf biyyarraa bahan yakki biraa takka illee hojjetan hin jirtu. Gaa jireenya isaanii jijjiiruudhaaf Suudii dhufan qabaman hidaman mana murtiitiin dhiyaanne ammoo odoo abukaattoon hin jirre odoo himanni isaanii rabbaname beetee isaaniin hin gahatin odoo ofirraa ittisuudhaaf carraan hin kennamin xaaleewuma beetee sarara lamaatiin abaluu arra ajjeesaa abaluu ajjeesaan tuni tungaa beetee heeruma addunyaa kamuu keessa waan hin jirre jechuudha. Mee asumaanuu dhaamsi beetee mootummaa Itoophiyaadhaatiif embaasii Itoophiyaadhaatiif Oromoo biyya keessa jirtuu fi biyya alaa jirtutti dhaamsa itti dabarfachuu barbaaddu maaltu jira? نخافته الو
أيه هاي دامسي أديرو دامسي تدبر فتومالي قال تجت اللي سالي سادم كيجي مرتين كم مرتين ما نسكت مرتين ما دكتور باسين جراني أسي جراني إتام مختار كذا جراني تفنين ولا لاني إتام مكانا مرتي أكيد كرتي نوكايم بربان أمورا إنجيل توان أسمع كيس أوانيا كلا ركوا دني كنا فرمات إتام مقولون أما أبو مختار خديري أمباسادري وني جلوتشو هاي غاري ميبقى بورس دچاني برلينان إسالو ديفنا إن شاء الله ججبات دا دوتي بيتي هركنا مان جتو هركو ربي جرتي نون داونو أفتي إسا خهيد أدرو جرو بيتي خبمنا في جروس خبيتي قالو نجرا مرتين يو توم ربي بلا مرتوفتي مرتي دا نو ججبات دا سنين جنة المانايا alkan gare wala gala asnille mutana أي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. هاي خونيغا منهدا ناجراني راهي وبليس خينيا نما فرتمن هفن خدو أفتا جران كيسا توكو غاودي ججبدو نو أفتا يتشوخيا أكورومتيس موتو ملي كسوتي جرا جبدو أفتا I don't know. I think the Bakana Berlin maybe it's a little other Hana Chuma than this and Nafakat. May Munir Hello Munir, line of budget. Assalamu alaikum. Sagale kabi saganta chura dabu sagale kabi asrati dabu jira. Haye adero assalamu alaikum. Munir na dagaisa. ما أدري مدير مدير سي بلاتين جرا I think mala wal gafa chuba kabla na fakata namni yaad khanna chuba badan namani nay tashabo ha aye me mal goda buka ba khajurati akabete garam automatinis garam media tinis atin hujilen takataka dalaga muqabdi yanne amanna tadurati rakota nawga formata wara barbadu daf garam media tinille amma khayda me qofamiti khabiyata fi sani fille khabiyata fi hagana amalle imalu jursalille دول جدا تكو جيفا مقابنا فكاتا دلالو تبيتي نما خينيا كنفتي تبسي بيخيسا ياسا جرو كابن يفي كادر يفي نقادي نما خنا علت ياسا جرو تنا I think غراسات إلو تديبو قبلنا فكاتا سلام قوتي ساني نوخنني بكي بيتي ورا دو إخانا ورا جيفا ماجرا كان مسكينة البان قوتي بلا واتكم بيني ميتي دلالة إسان كانت تجيسو سلامو تما سودي تركان في الرفو التفينة بيخي سايس بيالا راتيسي أتين دول لقود دون تكو جيفا مقابو خنما بيا راياسو جلو خنا راتي بوبو مالف نبني خينيا لقوسا بيتي لقوسي نمر بيا رايا وجروا لقوسا بيتي الدون مري فتشيسو يتشوخي فرماني غرا موتوماتين تكا سغلي تاودا جراخنا لبو برارو ورا جراخنا اللي اكلت بيا راياسي اكاونتي نقد بانكي دا اكاونتي لي ساني افتي نما خيستي بيتي مالني بو في جراچوي كابني في كادري في ورا بانكي خيسو جتنين ولك اندواني دولي جيمان تكو دولي چما tokko gara mootummaatiin dallaalota kanarratti bobbahu qabaadha
موتوما سعودي رت اللي مقوت إساني ساتلو قبنا يا رب فدي مقوت إساني ونخلنتن إدو إسان جران تلفون إساني ونخلنتن موتوما سعودي دا نمون نسين راسو قبضو نمون نسين بيتي تركان في دعاء رفورو قبضو أكل مدى بيتي بيساني اللي نمين أفني بيتي نراه اللي نمني يعني دلالة تركان في ورچو قبضو موتوما سعودي دا ملي إلمان قوتي ولا خواتك كم بينه خصوصواني قوام سني سنغاي سا غرغرسي سني أما مو سعودي خيسك أسيسن كوني لغتي بيتي خوان نما بيتي قدسي سوي تركان فين جبدون موتوما إثيوبياتي في موتوما سعودي لاتين دلالة رفضة مقبتي بيا خيستي تكتك كانو هيدا مقبان وروان كان جل وروان كان حالان جيسو شوفيرا بيتي دلالة كابيني كادري وربان كي خيسو جتان اللي مي ترارتني هرمانو خيا تنتاتي تكتك راهنا أتين بكرت يفتشوك أمنو دلالو تتاك لما فا موتوما سعودي ورا سعودي كيس جران ورا يمن كيس جران دلالو تيو مقوت إساني ليستي في تلفون إساني نوخلنتن بك جراني تكك أباماني سيرادي أتنقلو جندين نتو خلتنا تبرا إسلام موتوما سعوديتي بيخا مقوتي ولان فتناتي خنو خبيتي سكيسة تاي نماسي غورو جلو خنادا خاشيشة نقدوس خنادا خفرشو نقدوس خنادا مسكين فتنة I think خنا رت دولة ربنا وقبنا تكتك ناخنا وري دولة خنا تنير مانا يتنيه تريش كابتن برا وري ميديا اللي بيته أفرتمن هيد أجرا كان قفامتي خما أفرتم خاتشي أو جل خنا أكماغون ويتوي أكماغون so lammi tenya biyetta mi faccu kharanto kucca lubutti bararu dandeenyu dalaalorati lolli haba namu dulli beete saaxiluudha sangaggeefamu qaba inni amanna khadalaalota qabtiin bira diro abbootiin gadaa abbootiin amantaa ulamaa'onni keenya ira guddaa namni dhumaa jiru dirree lafa keenya beete nama muslimaati jechuudha ira guddaa namni dhumaa jiru ورمو الراوي فلان سو قاعد يمكن خلتينو علماء تخينا لالا علماء نخينا مسجد جروهن دخيس خطبة قالوا حرامي بيته بك إلنما جيسرتي إيمالون حرامي دوبرتي خبا ديبون حرامي انت لدوبرا مالك أنا في الدجاني بيانا ترغون حرامي قاب خلال خيسة تخا أستاذون خينيا علماء خينيا اللي مدي مسياساتي ميتي يتوي قبالي دوبتشون سايران إيقامتو أتليس قوتيبولا خينيا ilmaan bira hedduu garaan nabadee jechuudha mucaan boruu ajjeesuu deeman amma salaasaa fi arbaa dabre hedduu immoo mucaan sanii ha telefoona bilbilee warra dhaammachuu ture sanii obboleen kiyya garaa nama nyaatu jechuudha yoo dhimma kanarraa haasofne hawaasni biraa taphata haasofne jechuudha. Bar inni sama waata goomadu eessonuun beeku bara toma rabbiin na dhufee jee bar maatii dubbataa maatiidhaan jajjabaadhaa jaani bara hagas takka gaabal fayyaalummaa qabnaa jechuudha irraa uguman qabu baranne. إماليتو دكاتي فركي تري دو فردي تقولني بيتي وبليتي جرانا من بدو تري سوخا علماء نخينا اللي ربي سنو مسودا دغباتي دو بدا سياسة ولتي دا سنجي تنجر أتليس مسجين نجرهن دينو مجلس أورميا دا خيسا ومجلس هرقي دا مجلس بيتي أرسي دا مجلس بيتي جمع دا واللولا بكنمني رايا أجر خان هنداو قباتني فتوانو ولمو قبدو لما أني خينيو قباتني حرام تو إسابي عربتي ديمونتون حرام تو إسي خرابيتي تاريبا خنا ديمون حرام تو إبسو قبداني يتشخي نما خينيها برسيفن بر ومن هو واتك ومن قبو يتشخي وربي رايا أجر خان هندرو واتك وليسان بيخان جيتشو تونيلي odoo godhatamte gaarii na fakkaatti gara biraatti yoo rabbiin fadhe nama 40 kana nuti Oromo Support Group Dr. Truman illee irratti afeeruudhaaf yaaliin goona warra Amnesty International illee mabii khara Shabo Foundation Dr. Shabo Foundation tinni ergina listi namaati fi maqoota guututti arkanne umrii fi iddoo isaatti dhalatan arkanne
Amnesty International Human Rights Watch fi OCG Oromo Support Group ilatti illee ergina. I think a community Minnesota da, ta Australia, ta Canada, ta Europa, community leen keenya hundinuu kana keessatti hirmaachuu qabdanii sila paartilee siyaasaa irraa hin dhiisaa jechuudha. Isaan they are too busy. Isaan drooniidhaaf rakkataa jiran, droonii abiyyiin beektee biyya agarsiisuu jiruu fi araakiloo irraa rakkataa jiranii ammoo ta'e isaanitti badhiifnee toomee hanqummaan kan haa hojjan. Miidiyaan, ulamaa'onni, abbootiin gadaa, haati sinqeedhaa. Ati hiriiriinuu haa barsila amma taraa mootummaanuu gadhiisuu qabdi jechuudha. Uummanni gabbahee embaasii Suudii dura dhaabbanneetu himachuu qabnaadha. Lammii keenyaaf sagalee ta'uu qabna. Addunyaa dhageessisuu qabna. Somaaleen har'a lammii isii baraaraa jirti. Mootummaa irratti ololaa isaniin jechaan jiru. Mootummaa irra dhahaa darbaa isaniin jedhaan jiru. Garuu mootummaa irratti dhiibbaa haa goonuudha. Karuma kabajaatiinuu haa goonu. Keessaahuu cubbuun beektee embaasii Itoophiyaadhaa hajiddaa beektee warra areeda warra jahannam baafsee deemu kana. I don't know. Khayda jiru miti beektee khadala gatuun isaa manii jechuudha. Olgolatanii nama laalee bar musinnaan embaasii jiddaa keessa jiru musinnaa laaftuu miti jechuudha. Saaxilaa kanaas jiraan gabbahaati abaluu hattuudhaa jaan embaasii abaluu keessa karaan tokkochaan itti lubbuu teessan baraaruu dandeessan kanaa jechuudha. Maqaa keessatti himuu isaanii barbaachisu bilbila lakkoo beektee miidiyaa keenya kana gubbatti saaxilaa hattoota beektee embaasii jiddaa keessa jiran akkanumatti illee Riyaad keessa jiran illee keessaahuu warrummaanuu beektee sagalee uummata keenyaa ukkaamsaa jiru warra beektee dallaalota embaasii fi uummata jidduu deemanidha. Nama meeqaatu waraqaan beektee even United Arab Emirates yoo fudhanne yoo paasaboorri kee expire ta'e hagam takka nama dararanii jechuudha. Bar maallaqa laafaa nama gaafataa jiran. Warra beektee diraama kuma diidam beektee kuma 15 kafaluu jira jechuudha. Can you believe it? Qarshii kuma 500 qabiyyaa jechuudha. Achi ol waan bilaashitti harkachuu danda'an. Rooroon uummata keenya gaggeeffamaa jirtu Suudiidhaa waan hedduu qalbii nama cabsaati. Atiin duula bifa hunda galate gabbaanee ni goonaa. Asirratti illee namoota adda addaa illee afeerree haga dandeenyu dhimma Suudii ijoollee 40 tana baraaruudhaaf lola guyyaa 40 ni jalqabna jechuudha. Maqaa beektee namoota hidhamanii san hundaanuu guyyaa hundaa maqaa nama sakkootiin kaampeenii goona. Isanillee bilbila shabboo miidiyaa irratti sagalee teessan jajjabeessaa jechuudha. Qabiyya jiruu isaa barsiifannu. So lola bifa hedduudha gaggeeffannu. Tokko warra hidhaa jiru kana haa jajjabeessinu du'a illee haa goonuu fi atiin jummataas deemu kanallee du'a illee bakka hundattuu odoo khutbaan godhamtee I don't know barga ulamaanni keenya bakka akkanaa tana mirqaana warri da'awaa gootan beektee ni dandeessan jechuudha. Dhugaa rabbi ibsuudhaaf har'a Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaatii fi Shaamin Ibroo biraan kuttuu jechuudha. Sossoosuu danda'an har'a beekteen Oromoo guutuu sossoosuu danda'an. Akkasiin yeroo hajjiidhaati jechuudha. Hajjittuu ol yaa'aa jirtan. Khani lammiin teesse biyya san keessa qalamu jirtu. Xawaafa san rabbii san irraa fudhataa jechuudha. Hajjii teessan san nama cubbuudhaan qalamu. Kaabaa san cinatti jechuudha cubbuudhaan doo firdiitti godhanii. Inni waan qobu war mana hidhatti beektee abaluu haa du'u waraqaan dhufaa jirti jechuudha. So yoo usli taate ijoolleen tuni 7 2 3 4 booda nuun jiran jechuudha addunyaa tanarraa galan. Garaa nu nyaatu gurbaan beektee akkasitti warratti dhaammatu. Gaa sagantaa keenya halumaan haa xumurannu haasoo beektee maatiidhaaf gurbaan dawwaleessan shabboon isa haa dhageessisu. Mee gurbaa sanii fi haasoo dhaammataa wasiyyaa beektee obboleessa keenya fuulli rabbi isatti haa tolu. Rabbi warra jannataa isa haa godhu. Waan inni hin beekne keessa quban qabne keessatti haarsaa ta'e sani gaa sagalee isaa san beektee boru siidaa dhaabbataa fi jechuudha. Oromoon maal keessa dabarree gaajan tanafaadhaatu boru seenaadhaaf kitaabni irraa barreeffamu ta'a.
شبول سن هذا جيسيسو جا تنون دا خافتو لما تخينا خافتو موتو ما خافتو إنه وان برا هندرت اللي ويو بيتي والدبنة تررت ولي هاقلو ولي قال جولي ترى بيتي بيت هاقل فنورغا سكنتا كجت أمرنا كإلمان أيا وان برا اللي فرادي فنيت خويتا سلا واحد دو قباسا قبي فنيني يرتي أتك قباسا ترى فرديدات عمتنا مولتين جرتو تنماوغا ورا بيتي قلبي ساني خيستي قبتين واقول ورا بيتي ورا غرو خنا جاكسي غرو خنا ياسو ميتي ورا بيتي تنا دغه اونتي غدي خدن دو دوايدان خان سغلي تهودان خان هريرا بهودان خان اسمرتو بيتي اولباني دبچودان هاتا تافنو I don't know افيران تنيا ulamaatu keenyu ba'aan guddoo beetee ulamaatu baran alaaftu jechuush maaliif beetee du'aa isaanii leetti ajabna biyyallee nu gorsuu danda'an khayidame kanallee khaabeetee nu jajjabeessuu danda'ani mee hundi keenya dhimma kanarratti walii hagallu duula beetee ubbaleen keenya 40 fi abaraarroo kana guyyaa 40 dhufuuf gaanuti haga dandeenyu tattaafannaa nu cinaa dhaabbadha warri beetee qophii tanatti fufaan hojjetan takka takka nu kanna warri ammoo dabritanii dabarteetuma nu yaadachiisa ta'e islaama lama nu kanna nuti gara keenyaan qophii akka shabboo miidiyaatti gabbaanee uummata keenya kanaaf sagalee ta'uudhaaf qophiidha isaanillee kaanu tubsaa maaloodhaan sagantaa keenya xumuranna I think odoo yoo shabboon qabaate haasoo beetee haasoo sadiin sagantaa keenya xumuranna gaa obboleessa keenyallee kamal hidharaanu dubbise galatoomiyyannaani muniir telefoonni keenya cite gaa taafte saabaruu waliin dachaan inshaallah guyyaa 40 dhufuuf kaampeenii itti fufna obboleen keenya 40 lubbuun hafan kana guyyaa 40 dhufu kana keessatti kaampeenii goonee baraarree waliigallee hagalfannu obboleen keenya gara biyya isaaniitti gaaga qophii tan fakkaattu waliin dachaan galatooma waliin takka takka hannetan soo itti fufna jechuudha itti fufaanu jetta itti fufna inshallah rabbi nu arasaruha rabbi nu bira halabatu du'a illee jajjabaadha abbootii amantallee asirratti afiruudhaaf yaaliin goona Dr. Truman Rabbiin fade shabboon buku agodhu isaas yaamne hatattamaan gara isaatiin illee akka beetee dubbatamnu ni goona nutis gara foundationaatiin xaleewota adda addaa Amnesty International fi Human Rights Watch dhaaf ni barreessina keessaahu maqoota isaanii guututti ka arkannu taate adde seenaa jimjumullee guyyaan ati mul'attullee sii dhufe jennaani namoonni biraatis namoonni siyaasa keessatti beekamtan hundi keessanuu maaloo obboleen keenya kanaaf haa dirban aga qophii tan fakkaattu waliin dachaanutti anis gaamee shabboo miidiyaa irraa gadduu isin jaalanna nagaa waaqa keessan uturaa thank you Yo Rika. Ya yo tika. Amas ya inaje. Nagu manti ati. Yo. Saya yo tika. Maganda. Nagaan ka bolam ye kam nagu kabda to. Ya yo tika sab se kya ya tika. Umanjan ne umma ye umma rabbi ye to do female ne sanu ma wana go dundan dani. Yo no nyatero sirra ko tayo rabbi ta kalle wallahi billahi akiput ya saya tika wallahi billahi no khatarilla be ko tayo tika rabbi ro na be to. Lakki umma ya gamai sani tingata bete san damad du jani gamal mana mati ni. Ya umma tika kabada sabra de se aba se ya tika. Mali malta de ummi jollen te malta de kam nago kabdi misla. Ya yo tika na be magabani na kudari rete wal jaro ni de kare la bagare. Akinje. Atiyoni fi ligi ta kana mar ali kayfat kis raga bazar ligi san nakhni o sinje dor ko chuni taatiya taatu min akkasi hadis ka jawab du diara anis rabbu manahu misan tu lubboti jana fi di jevna ravrachu dema
akkasiiti ammaan tana dhadhaammadhaa jaaniiti har'aan tana dhufanii waraqaa fidanii. Akkasitti boru ganama sa'a lamarratti naan jaani. Kudha lamarraa hanga sa'a lama. Akkasitti sa'a tana lamaan jidduutti itti beeytee. Wanni rabbiin jee beeytee wanni hin oolamtu beeytee gaa atis ta'e anis ta'e ani ammoo ati qabumaa xiyyaa taatee gaa wannan ta'iniiti. Ya abbaa wajaara hedduun qabumaan taatee yaa abbaa walumaa rabbiin nama fudhatu. Lakkii waliin nu fudhachuu miti abbaa akkasii miti dhagaye. Ati hedduus yoo rabbiin jee malee wanni taatu hin jirtuuti beeytee rabbumaatu kaane ilma keessan kana isin dura oofe. Malee waan biraatii miti wanni takka wanni irraa wanni rabbiin jee oolchuu hin danda'anii beek. Yaa abbaa wajaara mee qawma hojii taatee wanni taatu abbaa kiyya numa sabbarta malee wanni biraa wanni takka wanni taatu hin jirtu sabbartee dhuma rabbi irratti saababta innaa lillaanii beekta ijoollee teenyarraas guddoon suma. Wallaahi waa takka waan yaadduun qabduuti ijoollee teenya dasii gadii sarafaa sabbarsiiftu mukaa malee anuma rabbiin tulsantu na dhufe walma nama baasanii. Dhagee kan boo'inii dhagee kijjee. Oyyala. Kalau saya kerja dari sini, saya kau dah bulan hari, saya sering aku dah ada di sini. Ayah, yang mana anja ni, baru ti, kerana masih biar tindih mah. Kele ni sama dengan saat kerja dan nanti dapat itu, biar manilai sehingga hidup beresiko. Akkasitti jabaadhaati salaataa fi hundaa'u masgidaalee jiru hundatti salaatul qaa'ima kana adaaman itti naamee dhageesse. Eleen tuna nama riibaa salatti naamee jabaadhuuti abbaa guddaallee itti naa dhageette salaamu alaikum du'aa sirnaa godhii siin jaajiin. Ya, sini. Istri bucani si ganama sa'a kudha lamarraa gabaasanii amma sa'aatii lamaa fi kanaatti ni dawwalchiisan achi booda immoo ni ajjeesanii kana jechi jara lamaan kanaaf ammas warra haleessa ajjeesame malee. Qabattee jirtaawwan guyyaa kana harkaan gomee wanni shanaffaadha. Bara guyyaa miidhee lama diidamii takka guyyaa diidamii takka baadii shanaffaa bara 2000. Diidamii fi ani hamma isaan irraan tana fuudhamanii galgala kanan sa'aatii takka booda gabba'uuf har'a guyyaa keessaa sa'aatii 8 fi walakkaatti dhufaniiti maqaa isaanii fidanii tolfadhaa qophaa'aa jedhanii nutti himanii akkasumas Abdulqaadir Mahammad Siraajjamuu fi Mahammad Jundii Haaji Gadaa namni jedhamu akkasitti karaa fuula rabbii deemuudhaaf boru ganama waammatanii jiran amma immoo sa'a takka booda ni baasan galgala sa'a takkatti ni akkasitti fi amaanillaa dhageesse. Yalla ummaa fi ayyoofis dawwali dhageesse. Yalla ayyee jabaadhu. Dua di dalam dunia syarafin, barang bira-bira negara. Sini walumaa